Yaa warra ergaa Rabbii tuttuquu dhageeysa, jalla akka keeysadhii tokkoon si odeeysa. Utbaa Abii Lahab ja'aniin maqaasa, Rabbiin naman tuqu abbumaa fikkaasa, abbumaa harkise fidha warra saasa. Utbaadha maqaansa, ergaa Rabbii jibba, diinirraa jajjabaa, siin mataa gaggabaa. Ergaa Rabbii jibba, akkuma keeysanitti ni ka'e. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Rabsu malee hin deemu kanatti je'e ka'ee dhaqe ergamaa Rabbiitti ni arrabse yaaboon kun akkasumatti waan fedhe jeeni ka afaan beekutti arrabsuu isaa dhaqee hime baasaatitti akka nama waan gaarii hojjeteetti arraba qofaami nis tufe fuulatti je'een arrabseeti. Dhufe Muhammad abbaa diinirraa jajjabaa simmata gaggabaa. Dhaga'i kunoo dubbiin yaa kadhaggeeffatu waan ergamaan Rabbii sarra kadhatu nagayaa rahmanni irratti haa jiraatu osoo achiin deemini inni bira dhaabbatu deemboo ati sareen Rabbii si haa nyaattu saree isaa sitti erguun isatti hin jabaattu narra booda gana asirra hin jiraattu je'eetti kadhate tana zaalimaatu haqa godhataati ati sittaa taatu waan isa mudatu arguuf teessan gurbaa diinirraa jajjabaa simmataa gaggabaa. Alhamdulillah, Alhamdulillah, yaa Rabbi dhaqqaba diinirraa jajjabaa simmata gaggaba. Alhamdulillah, Alhamdulillah, yaa Rabbi dhaqqaba diinirraa jajjabaa simmata gaggaba. Ar'allee jajjabaa simmata gaggaba. Humaatitti yaanne kadhaasan utbaani arrabarraa kuufee deeme biraanne arrabseetiin dhufe jee baasaatiin duuba maal siin jee ati arrabsinaani jennaaniin himeefi waan inni je'eeni deemnaan je'ee si'a nyaattu boosareeni. Rifate abbaan isaa tanatti himnaani sirraa sodaadhe buutana jeenani du'aa'iin isaatii ta'uun shakkii qaba diinirraa jajjabaa simmataa qaqqaba. Amma deeme ka'ee gaala fe'ateeti isa qofaa miti isaaf baasaati naggaadeenis hedduu jira ta biraati meeshaa fidachuusha mirraa wajji yaate. Karaanis dheeraadhaa deeman bubbulaate osuma deemanii dhiite har'aasetti jidduu badiinaati. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا The مضل له، ومن Bluetooth يضلل device فلا is هادي ready له. to pair. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaana wa ta'ala, galanni haa ga'u Rabbi imaanaan nu faayee haa akka gartee kheyrii barannuuf bikka tana nuu laaffisee, anaa fi isinillee gartee bikka tana fidee, galanni ka Rabbii guddaati haa ta'u. Duuba gartee Suuratu Yaasiin keessa jirraa. Tafsiira kalee waan jenne duuba gartee muuminu aala Fir'aun: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Yaa ummata kiyya, yaa lammii tiyya, ergamtoota kana jala deema, waan isaan isinin jaan furadha. اتبعوا jala deemaa, من لا يسألكم أجرا, nama galata gartee mindaa isinin gaafanne jala deemaa jedhaniin je'een jechuu. Isaanuu qaceeloo kataan. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. Maalii jeen wanni gartee Rabbi tokkicha kana uume wanni gabbarreef maali? أتخذ niin goradhaa, من دونه achi dhaabne waan jeen duuba. أتخذ niin goradhaa, من دونه أي من دون الله, Rabbi asittiin, آلهة أي صنما, sanama gartee أنتم تعبدون, footoo isin gabbartan, makluuqa isin gabbartaniin gabbara? Rabbi asitti khaaliqa kiyya dhiiseetiin gartee Rabbii na uume kadhabamarraa na argamsiise dhiiseetiin footoo gabbaraa boo jaran isa isinii wajjin? Yaa qoommii tiyyaan akkasiin godha? Abadan hin godhu. إن يردني الرحمن, yoo Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa naan fedhe, بضر, rakkoo na halaaku yoo fedhe, Rabbiin na balleeysu yoo fedhe, لا تغن humaa naan gootu, عني anarraa, شفاعتهم شفاعة هؤلاء الآلهة, manguddummaan gartee rabboota footoon isin Rabbii asi gabbartan tun humaa naan gootu, شيئا waan takkaa jechuu. ولا ينقذون, ibidda jalaa illee nan baasan, ibidda jalaa illee يوم القيامة na baasuun dandayan jechuu jira. Gartee waan jedhu: أتخذ niin goradhaa, من دونه من دون الله, sayaa jarana Rabbii asittiin sanama gabbara, Rabbii asittiin footoo gabbara, Rabbii asittiin waan naan hin malle gabbara, Rabbii asittiin Gabreelii dhaqa, Rabbii asittiin Irreecha dhaqa, akkas jechuu bar. Waan biraan jiin, waan biraan sayin. Tanaafuu إن يردني الرحمن, yoo Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa naan fedhe, بضر, rakkoo naalaaku yoo barbaade, Rabbiin na balleeysu yoo fedhe, لا تغن humaa naan gootu, عني anarra, شفاعتهم shafaa'aan isaanii, manguddummaan isaanii, شيئا نكرة في سياق النفي, cabaa xiqqoo takka humaa naan gootu. ولا ينقذون, namni na baasulleen hin jiru, quba qabaadhaa. Inni izan ani waytuma san yoo kaniin gartee gabbaru taate, yoo kaniin yaammadhu taate sanama san, إني ani kun إذا waytuma san لفي ضلال مبين, jallina gartee ifa bahe keeysaan jira, jallina guddaa keeysaan jira. هكذا akkana jaa: إني ani إذا waytuma san لفي ضلال مبين, jallina gartee ifa bahe keeysaan jira. Abadan tanan qeebalu, yaa qawmii tiyya jeen. إني ani kun آمنت بربكم فاسمعوني, dhagayaa jeen. إني ani kun آمنت amaneetin jira, بربكم Rabbii keeysan keeysin uume, keeysinii kana dhabamarraa argamsiise, kaanallee dhabamarraa argamsiisetti amane. فاسمعوني kunoo dhagayaa, isinilleen gurra isin haaseentu, gurra isin calaw jeen. خلاص, idan duuba gartee قيل ادخل الجنة, waan jeen duuba: إني إذا لفي ضلال مبين, إني آمنت بربكم فاسمعوني. Aboogaa eega Rabbitti amante, amanne, amane kayyattu taate, yoo nuti isin ajjeesin jaaniin. Akkuma sodaachisanitti ajjeesan. فقتلوه ni ajjeesanii jechuu. Wayta ajjeesan duuba gartee قيل ادخل الجنة, wayta isaan ajjeesan jannata seeni jaaniin. Rabbiin jannata naqe. Gurbaa kana daawaatti godhu, gurbaa kana gartee ummata isaa ibiddarraa baasuuf tattaaffii godhu, gurbaa gartee aboo taana laakaminaas footoon gabbarinaa, Rabbii tokkicha gabbaraa jiru, wayta isaan harka isaaniitiin ajjeesan Rabbiin isa jannata naqe. Jannata keessa maal ja'a? Way silaan gartee waan arke tana ummanni kiyya arke, way yaaboo ummata kiyya, way sheenaa badii isaanii jaa. Duuba laalamee waan inni jiru: قيل ادخل الجنة. قيل waan jaameen تكريما له بعد استشهاده, eega inni gartee shahidummaa harkate. Eega isaan ajjeesan booda qiila waan jaame idkhuli ljannata jannata seeni janiin seeni jannata ajjeesan isaan ajjeesan wayda isaan ajjeesan Rabbiin jannata seeni jeen. أدخله الله سبحانه وتعالى الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون. كرانا ما نيات وان جودوبا قال وان يا ليت قومي يعلمون. وي من خيا وي لمين تي سلا بيتي وي سلا واسني خيا خم بيخي جنتها أركا دخل أصو بيخني ميلالا أكنا جدوبا نمني قرتي أمتا ساتيات أمتا في يرو تكتكا سياس موقفا فيدمو متي أمتا خنا يدرى برارو أمتا خنا نجي باسو برباتشي سارايچو. إذن قال يا ليت قومي يعلمون. قال وانجي يا ليت ويا شيناتو يا ليت أصو بيخني قومي أمني الذين كذبوا وقتلوني أمني ربك جفسيسي أنا خنا أجيسي ويوصو بيخني دفني توبتني ويوصون قرتي جنتان أنسيني خنا أصو بيخني جيدوبة يعلمون أصو بيخني بما غفر لي ربي ربك ينا أرارمه وجعلني نقول من المكرمين والرخب جمو جنة خيزت خبجما نقول ربي سبحانه وتعالى ويأسو بيخني يجي دوبا وانا جايبات بما غفر لي ربي بما غفر لي ربي وانقرتي ربي سبحانه وتعالى ناف أرارمتنا ربي سبحانه وتعالى نائس يا ورا شركي جل فيكو يا ورا قرتي قبريلي جي جل فيكو يا ورا قرتي الرتش جي الرتش قرتي سياسة في آدا قرتي جل فيكو. وهكذا وهكذا أكبر فساد والناس دي متاو فساد قد ديم فساد قد كما قرتي موتما مسألة دباباي تقرتي الرتش يا خبا جمون أكبر إساني في سياسة إساني في سياسة إساني في سياسة قد. ولكن مسلمة في شابيس شابيس مسلمة ورموتيف ومتى سخراني متشاوي قرتي في ولا لخناف شابيس قد هلاخ قد هلاخ قد. ولكن أكثر الناس قمتشو اتفاقات قمتشو اتفاقات إسان سياسة ثاني فيدمن تكوفا قرتي في فنين بيا ثاني تو قرسيسوف لما دا قرتي أورمون قرتي خنو الرقداني سي آداني سي خنا بلا من تيدا جانين الدنيا اللي قرسيسوف يو كم فقاتي نمني مليون كودان فان دقوم ملا بيك يلا مليون كودان سديت كان دقوم. إذن دوبا أكبر فساد لهؤلاء الأمة لهؤلاء الأمة. إذن تنافذ بقرتي توني فساد ملي لا ينفع لا ينفع. بما غفر لي ربي بما وان غفر نافديس لي أنا في ربي ربي كيا وجعلني نقود من المكرمين من المكرمين. ورقرتي خبجما نما قرتي خبجما دليتي يناديسي ربي كيا سبحانه وتعالى جنتنا نقول خبجا قدودا خبجا نقول ربي كيا يجو. وما أنزلنا والرئيس أجيسسن وما أنزلنا على قومه وانجو ربي سبحانه وتعالى وما احتاجنا اتيونا جمني على إنزال الملائكة ملائكة بوسورة على قوم أمة إساء والرقرتي من بعده من بعد قتله والرئيس أجيسخنا سيقولي والرقرتي إساء أجيسخنا اتنا جمنو سيقولي وانجو ربي سبحانه وتعالى وما أنزلنا نتيم بوفنو ملائكان بوفنو أمتا قرتي قربا جيسخنا في جنة ملائكان بوفنو ينسوتكم فينا وما أنزلنا على قومه أمتا إسارة بوفنو ورانا خينيا من بعده أي من بعد قتله إيجا إسان قرتي قربا خنا جيسن من جند ورانا من السماء سمي تنبوفنو وما كنا منذلين خبوفنو تانا يا إرقماخية لافتو مقرتي ملايك متوكو قرتي تيرقيني ملايكان توكو إيه غندق وتوفت سيقلي إذن دوبا قرتي تنافو وهكذا وهكذا. وما أنزلنا جي ربي سبحانه وتعالى على قومه وما أنزلنا نتقرتي قبوفنا انتاني على قومه أمة إسارة من بعده أي من بعد إيش Min baadi eesh? Min baadi qatlihi, min baadi alqatli, eega isaan gartee gurbaa ajjeesan. Min baadi maa kadhabuuhu, isa kijibsanii, waqataluuhu, ajjeesan. Min jundin, waraana gartee nun feesisu, min assamaa'i, samiidhaa qabuu. Wamaa kunnaa munziliina, qabuuf nullee hin taane. In kaanat illaa sayhatan, iyyeensuma tokkoon finna isaan ganda guutuu, ganda guutuu iyyeensa tokkoon finna agartee itti naajamu, itti naajamu. In kaanat illaa sayhatan waahidatan, iyyeensuma tokko, faizaa hum khaamiduuna, waytuma san dhuman caala achumatti mooyyee ciftaan, waytuma san sur'aa ciciisanii gartee achitti dhuman, lafa tanarratti, lafa tanarra dhuman. Idan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jedhu: in kaanat illaa sayhatan waahidatan, iyyeensuma tokko, faizaa hum ghaamiduun, waytuma san gartee reefki kunoo ciciisa, reefki gartee ciciisa. Yaa hasratan ala alcibaad, wayyaa sheenaa jee duuba. Yaa hasratan ala alcibaad, yaa nadaamatan على العباد المكذبين لله، وحسرة يوم القيامة، ويشينا إساني قافة قيامة قبروتا قرتي ربي كجبسيس، قبروتا قرتي ربي كجبسيسي، كفري قرتي جل ديمني، كفري جالتني، كفري فدني سيقالي. وهكذا أكست فردت فردت كفري تنرى قتان firdiitti Gabreelii jalaa hambifne. Ummata kana Gabreelii jalaa'uu firdiitti hambifne. Kufrii warra gartee injiree Gabreelii geessu ture, ummatuma muslimaati hoolaa geessu turan. Firdii Gabreelii jalaa fi gartee dirree Sheekh Huseenii fi ganda Sheekh Abdulqaadir Jeelaan irraa firdiitti hambifne. Amma tasan daranii ta ajaa'ibaa dhufe duuba, ta ajaa'ibaa bar. Wanni amma isaan godhan kun tasa biyyootiin waan addaati miti. Warri gartee amma irrechi aadaadha jee gartee deemu kun, ka amma gartee kana kabajannaa, maarree kana godhannaa, bal min afsadi nnaasi alaa wajhi ardi, irra mufsida ummataati. Yufsiduuna fil ardi walaa yuslihuun haa'ulaa'i, haa'ulaa'i, walaa shakka fi dhaalika. Shakkii takka malee, shakkii takka malee itti fayyadaman, siyaasaa, siyaasaa itti fayyadaman. Eegalee irrechi irreeteenyaa siin jaa. Hadaa kalimatu kufrin, kalimatu kufrin. Irrechi irreeteenya jechuun kufri. Irreen powerri haaliqa malee numa hin jirre. Gaafa munaafiqni gartee, munaafiqni gaafa gartee al-izzatu lanaa jaan, izzaa, jabeenyi, irreen, humniti teenya jaan, munaafiqni waan jeen Rabbiin sab munaafiqni hin beeku. Al-izzatu lillaahi walirasuulihi walilmu'miniina walaakinna almunaafiqiina laa ya'lamuuna jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Munaafiqni immoo hin beekan, munaafiqni hin beekan. Izzaan abadan abalu izzaa keenya, abalu humna teenya, maarreen irree teenya, هذا باطل لا أصل له أبدا أبدا. هذا كلمة كفر، كلمة كفر. أكثر من الشباب dargaggeessi irra guddaan akkas hin jaa. Wayitaati gartee wanni kun halaaka, wanni kun kufri, wanni kun shirkii wayitaati jetteen, irreechi irree keenyaas hin jaa. Haakadaatti naqan. Haa'ulaa'i laa yaarifuuna. Dargaggeessa irra guddaa Faatihaa qara'uun beey. Warri gartee amma jala fiigu kun, warri gartee kanatti wanni godhu, akthar irra guddaan isaanii laa yaarifuuna illa siyaasa, laa yaarifuuna illa siyaasa. Siyaasaa malee uumaan beekan, siyaasaa malee uuma takka hin beekan. Sigalee? Wahaakada, wahaakada. Idan duuba gartee tanaaf itti taphatan akka ajaa'ibaatti, akka ajaa'ibaatti taphatan, akka ajaa'ibaatti taphatan, itti fayyadaman. Isinitti haa fayyadamanii silaa'u isin. Wahaakada. Idan walaysa aadaa, irrechi aadaa miti, amantii. Billaa aleek, deemu warra irrechaa gaafadhu. Irrechi amantiidha malee walaysa bi'aadatin. Warra gartee wanni irra taa'ee, miidiyaa irra taa'ee, bikka irrechaa bishaan san dhaqee, dubartiin ilmoo garaan ilmoo dhabdee gudeeda sii wayta dhiqatte ilmoo harkattii, warra joomo kibaaruhum, warra gurguddaa isaaniitu fatwaa godhu jira achi gubbaa. Deem dhaggeeffadhu, deem dhaggeeffadhu. Anan dhaggeeffatin, isaan waan jahan deem dhaggeeffadhu. Wahaakada. Eenyu sobdansa? Namni sobamu hin jiru, beekadhu. Kanuma sobdan soba sigalee. Wakam fi'atun qaliilatun galabat fi'atan kathiira. Fi'aa nama hedduun hin barbaachisu. Namni hanga murtaa'e tokko toohida isaa qabatee yoo du'e uma khalaas. Warra Rabbiin gartee irratti wanni godhe uma. Walaakin kathraa, heddumminni, laa yanfa, heddumminni faayidaan qabu. Murni xiqqaan tokko yoo gartee toohida qabatee, diin qabatee, diin san irra du'e, fabihaa wa ni'ma, fabihaa wa ni'ma. Aksarri gartee addunyaanuu guututti, addunyaan biliyoonni 7, biliyoona 1 qofa yoo ta'e followerri gartee Rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi. Aksaruhum yattabi'uuna shayaaxiin, shayxaana jala deema aksarri. Laa yanfa'a alkathra, heddumminni faayidaan qabu. Rabbiin odoo beekuu kas godhe, Rabbiin odoo beekuu kas godhe. Sigalee wahaakada. Tanaafuu taatu siif taati, yoo siin taanes ma'a salaama. Idan waan jau Rabbii subhaanahu wa ta'ala: yaa hasratan, wayaa sheenaa, sheenaa ala alcibaadi, gabroota sheenaa isaanii, yawma alqiyaama sheenaa isaan sheena'uu ta'an, qubeef nyaachuu ta'an gaafa qiyaamaa, gaafa gartee ibidda gartee malee waan takka. If dura laala ibidda, mirga laala ibidda, bitaa laala ibidda, if duuba laala ibidda. Sigalee? Tanaafuu duuba gartee ilmi namaa kun waan dalagu, sigalee, amantii isaa keessatti waan hojjetu keessatti, sigalee, nama gartee aqlii qabu, nama gartee akka gartee wanni ta'uu hin qabu, baala gaarii gartee gamaa gamanaatti hidhan akkasitti gartee straight gama tokko deemuun laa yanfaa. Ati nama waa yaadu tokko, nama waa gaxxinxilu tokko, laabudda an tafaham, fahamuu qabda. Idan maa yaatiihim, isaanitti hin dhufu, min rasuulin, ergamaan isaanitti hin dhufu, illaa kaanuu bihi yastaazi'uuna, qishnaatti godhan, qishnaatti godhan. Qishnaan isaan itti godhan: hay, ati ergamaa Rabbiiti, o ati sillee, atillee sheeka taate kaa barana, akkana siin jaan. Sumaa dheengadda gartee hin salaanne, yoo diin barattee maal jettee guyyaa kaan daawaa goote, hay, ati sheeka taate, o o o harreen gaafa baafte kaa'oo kaatuu sheeka taate. Laala, dha'uufi bal'aa, dha'uufi dha'uuf kaatuu Rabbi sheeka si godhe, danqaraa keessaa si qabee. Hoo gaafa akkanatti si dhaabbattu hin beeynu, ee sirrii dhaabbachuun ture. Gaafa akkana gootu hin beeynu, ee dhuga godhuun ture. Bara amma kun otoo hubadhee, ilmi baradhee daawaa si godhu jiru fudhadhuusi. Kalee sheeka maarreen turre, kalee maarree fasaadan turre. Laa yanfaa, sheeka ta'e si dhufeemi fudhurraa si fayyaddi, si fayyaddi. Hay, atillee nabiyyii si godhanii, atillee ulamaa'ii taate, atillee yoomii sheeka taate. Istiizaa beekadhu. Laal, maa yaatiihim min rasuulin, ergamaan ittiin dhufu qawmii takkatti, illaa kaanuu bihi yastaazi'uuna, qishnaatti godhan. Oh, aboo, sillee nabiyyii jee Rabbiin ergate, atis ergamte. Sigalee? Atis erga, atis gartee inumaa sheeka taate ka. Oh, jabaadhu ka, jabaadhu janiin. Mee waan fiddu laallaa, jabaadhu, jabaadhu, mee daawaa godhe. Wahakada hada istizaa warra gartee qishinaa godhu, istizaa'u aali siyaasa, istizaa gartee warri siyaasaa hedduu fayyadamu addunyaa tanarratti, addunyaa tanarratti. Wahakada. Idan duuba gartee laabudda an tufarriqu, farriquu, adda baasaa dhiiroo, adda baasaa. Diin keessan, amantii teessan qabadha. Yaa hasratan, wayaa sheenaa, ala alcibaadi, gabroota irratti, maa yaatiihim, isaanitti hin dhufu, min rasuulin, ergamaan, illaa kaanuu bihi yastaazi'uuna, qishnaatti godhan, istiizaa qishnaatti godhan. Alam yaraw, san arganii isaan, kama ahlaknaa qablahum, isaan duratti, min alquruun, awoo generation hedduu ka isaan dura finnen beekanii? Isaan dura dhiira meeqa akka finnen beekanii? Warra gartee man ashaddu minnaa quwwaa je, warra gartee power, gartee veto power, nurra wanni addunyaa tanarra nurra namni jabaan jiru, warra jee akka finnen beekanii? Maan beeyne, maan beeyne? Mee warra gartee maa addunyaarraa nuclear qabnaa, maal qabnaa, maarra jiru, ibiddaan fixutti hin jiru. Rabbiin qilleensaan isaan hin fixu. Manneen isaanii maa kunoo maan dhorkane? Nucleariin maan dhorkine? Ibiddi yoo isaanii qabate dhaamsuu hin danda'an. Xayyaara kaasanii maal jedhanii, waan silaa isaan irraa dhaamsuu fedhan cufa dam godha Rabbiin. Maan dandeenye mee? Hal yastatiyuun? Hin dandeenyi, hin danda'an, hin danda'an, hin danda'an. Tanaafuu yaa ikhwaani, tanaafuu waan takka gartee naman fayyaddu, nama jala fiiguu waan takka naman fayyaddu. Zalaalam ati gartee siyaasaa jala fiiguu, zalaalam ati gartee onni jechuu laa yanfa, laa yanfa. Siyaasatu duniyaa siyaasaa baatila, siyaasaa kijibaati. Namuu si fayyadamu, namuu si fayyadamu. Achi dheeytee shubbiftee, maal jettee, bishaan sirra naqanii, citaaf sujuuddee, mukaa sujuuddee, dhadhaa fiddibdee, laa yanfa. Sigalee? Ati aangoo harkatteefis daabboon lama taatee harkattu hin jiru. Dalagatteetuma jiraatta. Kabajaa qofa ni qabda. Bika jirtu kabajaa ni harkatta. San sirrii. Bikka jirtu kabajaa ni argatta. Sanii ala dalagatteetuma nyaatta. Sanii ala dalagattee nyaatta. Arra gartee uummanni kee aangoo harkate jee daabboo takka duraan nyaattu lama sadii namni sii godhu hin jiru. Dalagatteetuma nyaatta. وهكذا، ولكن kabajaa qabda, akka fedhetti hin jiraatta. Kanaa alatti waan hin taane mashguula hin godhina. Sigalee irrachi irree keenyaan aadaa من أكبر gartee فساد، من أكبر فساد، من كلمة كفر. Irreen keenya nuti rabbi, irreen powerri keenya rabbi, powerri keenya kaaliqa qofa. Walaa gabreen irree teenyaa miti. Amma warra duraan gartee Oromoo gartee kiristaanaa dibitaanis ta gartee gabreenii deemtu gara kana meeysan. أكبر سياسة، أكبر سياسة. ألم يروا hin garree كم hangam takka أهلكنا balleeysine من القرون، أي من generation dhaloota hedduu ka finnen beekani أنهم isaan kun إلينا لا يرجعون. Sigalee waan jau rabbi سبحانه وتعالى أنهم isaan kun إليهم لا أنهم isaan kun إليهم gama isaanii لا يرجعون hin deebi'an. Warri nuti finne mee duniyaatti mee haa deebi'an isaan biratti. Warra gartee من أشد منا قوة jee hedduu finne, warra jajjabaa isaanii hedduu finne, mee isaa eega du'anii deebi'anii isaanitti? Hin deebine, hin deebine, abadan hin deebine. لا يستطيعون deebi'uu illee hin danda'an, hin deebine. Idan duuba gartee waan jau rabbi سبحانه وتعالى أولم يروا hin arkanii كم mee hangam takka أهلكنا halaaknee finne قبلهم isaan duratti من القرون dhalootarraa, generationarraa, أنهم isaan kun إليهم لا يرجعون way deebi'anii gama isaaniitti hin deebine. Dhuman, dhuman, خلاص hin deebine. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وإن كل جه rabbi سبحانه وتعالى وإن كل cufti isaanii لما جميع كل isaanii guutu guututti لدينا nu biratti محضرون fidamuudha, fidamu. يوم القيامة، يوم القيامة nu bira fidamuu ta'an. يوم القيامة abadan gartee garri isaan itti gartee afan numan jiru. Idan duuba gartee tanaaf namni aqlii qabu eenyu jettee, nama gartee sirritti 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 gartee tarabbii qabatu, sirritti tarabbii qabatu, sirritti diin qabatu. Sigala saba kee jaaladhu, oromummaa tee itti booni. Kana alatti immoo amantii tee jabeessi. Amantiin tee number one, number oneitti amantii tee jabeessita. Sigalee number oneitti amantii tee jabeessita. Mush gartee warra gartee umaan beeyne, sigalee ummata umaan beeyne kadhaqee gartee bishaan siran naqu, kadhaqee gartee جهلاء الناس الذين لا يعرفون من الدين شيئا, diin irraa umaan beeyne ugu takka illee gartee dalayduu namaa ta'u. Dalayduu namaa ta'u jechuun warra gartee gabroome, gabrummaa gartee sammuuti, gabrummaa sammuu. Kanamayyuu gartee olii gadi hin deemu, kanamayyuu gartee waan barcaatti kannee olii gadi hin deemu. Idan duuba gabrummaan sammuudhaa hamtu. Galee gabrummaan sammuudhaa hamtu. Gabrummaa akka gabrummaa sammuu badduu hin jirtu addunyaa tanarra. Rabbi سبحانه وتعالى warra gartee sammuu isaanii gabroomtee ni bilisoomse. Maaliin? Tooyidaan bilisoomse. Maaliin? Islaamummaadhaan bilisoomse, islaamummaadhaan bilisoomse. Ati if dandeeyaadha. Ati waan takka kaati gabbartu haaliqa kee tokko qofa ta'uu qabaa. Mukan gabbarin, citaan sujuudin, muka dhadhaan dibin. Sigalee ee gabreeliif garti gabreelii jetteen dhaqin, jibriilii gartee malaayikaadhaa hin gabbarin, aduu hin gabbarin, ji'a hin gabbarin, ilma namaatiin sujuudin, nam tokkoo gadi hin jehin. Bilisummaan akkanaa hin jirtu. Bilisummaan akkanaa abadan numaa hin jirtu. لا تجد في مكان أخرى, bikka biraatti hin argattu illaa islaamummaa malee, illaa islaamummaa malee. Ummata gartee muka gartee tolcheerraa muka gartee soqee mukaa sujuudu, ummata citaadhaaf sujuudu, ka gartee muka gartee dhadhaa dibu, أي دين هذا? Tanaatu gartee aadaadha, kanaatu aadaadha. هذا كفري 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 ajaa'ibaati. Nutillee numa dubbannaa, waan fete fiti, waan fete fiti, dhiisuuf hin teenyu, dhiisuuf hin teenyu. وهكذا musiibaa iyyaa oli, iyyaa oli. Walaakin nuti immoo dubbachuu irratti Mirga qabna waan feene dubbachuu irratti mirga qabna. Lannahu kufriitti gartee ummata keenya gartee kadeemu nurra hin beeytan. Dargaggeessi gartee irra guddaa warra gartee waa hin beeyne akkana irree teenya siyaasaaf nu gaariidha, biyya teenya heddummina gartee maarree agarsiisuu fi maarree bintiqishoo akbaru siyaasatiin waa hada laa yajuus. Bikka san dhaabbachuunu akka nama gartee guyyaa masqalaa, masqala gartee dirree masqala wayita isaan kabajan dhaquu ta'a hin ta'u, gabreelii dhaquu ta'a heddummaatanii hin ta'u. Wahaa kadaa irrachilleen akkasuma, irrachilleen akkasuma. Namni muslimaa bikka san dhaabbate jechuun ishtaraka minhum shirkii, shirkii isaanirraa fudhate, isaanii hojii gartee sheerii shirkii fudhate. Maaliin? Maqaa gartee aadaatiin, maqaa sabboonummaatiin, maqaa sabboonummaatiin, maqaa sabboonummaatiin kana gartee fittonni godhe. Huccuu inni uffatummaa huccuu gartee asiin kana kofoo gartee ilaa olin maxxantu takka, kofoo warra geeysan akkasitti gartee san uffatee waa kadaa yadaabuuna yadaabuuna. Akkasitti addunyaallee laalti. Oromoon bakka waan ajaa'ibaati, aadaa ajaa'ibaati. Amantii ta'uu ni beekti, beekan. Awurooppaa fi Ameerikaan ni beekan, amantii ta'uu ni beekan. Wahaa kadaa yastafiiduun, yastafiiduun akkasitti fayyadaman. Duuba koottaa aadaa teessaniiti, maarree teessanii koottaati gartee aadaa teessan calaqqisaa jedhaniin, aadaa teessan calaqqisaa galee. Wahaa kadaa kijiba gartee kijiba tun gartee kijiba gartee ifa baate. Adaa laa yuqbal minhu, adaa laa yuqbal minhu. Irrachi kufriidha. Wanahnu abada laabidiin namni keenya achi dhaquun haraam alee, shakkii takka malee haraam alee, haraamillee kachi aanu jechuudha, haraamillee kachi aanu sigalee. Yoo gartee warri biyya keessaa silaa'u numa sodaata. Nuti gaafa Finfinnee jirrullee guyyaa irrachaa san numa dubbanne. Irrachi kufrii, kufriidhaa, shakka fi daalika. Tanaafuu akkasii, insha Allah. Rabbi subhaana wa ta'ala warra gartee diin toohida irratti nuti nam tokkollee nu qabrii nu wajjin seenu, nam tokko qabrii nu wajjin seenu. Qabrii kophaa teenya Rabbiin nu gaafata sigalee. Qabrii kophaa teenya Rabbi subhaana wa ta'ala qabriitti interview nu godha. Kophaa teenya seenna, nam tokko nu wajjin seenu, nam tokkollee nu wajjin seenu. Maaliif jennaan, qabriitti gartee Rabbi subhaana wa ta'ala waan jee Rasuulullah islaami: alqabru rawda, imma rawdatu min riyaadil janna, imma hufaru min hufari niiraan. Amma caffee, caffee jannataa ta'u, amma caffee ibiddaa ta'u maal qabriin jechu. Kanaafuu namni qabriin eeggattu sigalee warra agartee amantii biraatiif irra hin kaa'enne, amantii isaaniitiin takka. Walaakin namni muslimaa tanaaf bar toohida barachuun tanaaf barbaachisa, tanaaf barbaachisa. Warri biraa gartee usuufaan malaa waan kana hin dubbatan faa, hin dubbatan faa. Ummanni biraa irraa usuun immoo waan gaarii hin seen. Shekotiin biraa, warri biraa irraa usuun waan gaarii sitti hin fakkaatin. Sigalee warri biraa irraa usuun gaarii sitti hin fakkaatin. Sigalee abaluu faan maarraa hin dubbanne yoo jette, rubbamaa dubbachuuf irraa itti dhiisan, dubbachuuf irraa itti dhiisan. Sigalee waa akkadaa. Walaakin yoon dubbannellee warri gartee akkasi usesan warra waan kana gartee wajji babal'isu irraa takka. Abbuma fedhe haa ta'u, sheeka fedhe haa ta'u, aalima fedhe haa ta'u, waan kana odoo kufrii ta'u osoo beeku wanni kun haraamii kan yoo kan jenne taate, warri waan kana akka babal'atu godhu warra sani jechuudha, warra use. Sigalee warra use jechuudha. Kanaafuu abbuma fedhe haa ta'u, waan kana namni gartee ilmoon xiqqoolleen namni silaa if beeku akka wanni kun gartee halaaka taate namni hin beekne hin jiru, namni hin beekne hin jiru. Walaakin gartee warri siyaasaa yastafiiduun, carraatti fayyadaman, carraatti fayyadaman, carraa gartee ummata walitti qabanii power agarsiisan, power agarsiifnaa jaan, power agarsiifnaa. Sigalee power agarsiifna. Power harkattan khalaas aangoo irra jirtan itti dhiisaa ummata, ummata itti dhiisaa, ummata itti dhiisaa. Aangoo harkattan, power irra jirtan, maqaa gartee itti gartee maqaa biraatiin fayyadamuun hin ta'u. Sigalee, sigalee maqaa biraatti fayyadamuun ta'u. Aangoo Rabbi si harka kaayee aangoo itti fayyadamii nagaya dalagi. Sigalee nagayaan gartee waa karaa sirriirra jirtan, sirriitti oofu jirtan. Kana alatti gartee wanni fayyadamanii nama kufritti yaamuun aadaa wanni khaxara guddaa, khaxara guddaa. Sigalee gaafa kaanuu gartee kasib bee ummanni amma faa histiif baha, histiif baha. Histiif bahuu san achumaan gartee power jechuudha. Akka histiif baha namni bahu hafuufuun taa'u. Cabee dhufuu ta'a. Li'annahu aktharuhum, ummanni gartee irra guddaan diin hin beeku, toohida hin beeku. Irra guddaan toohida hin beeku. Irra guddaan toohida hin beeku. Achii gartee bishaan irra naqanii, sigalee citaa dhadhaa gartee adda irra dibuu ta'an, akka muka diban sanitti. Akka muka diban sanitti. Tanaafuu irra guddaa gartee siyaasaa fi amantii, siyaasaan, fakkeenya amantiin diin islaamaa siyaasaa if dandeesse qabdi. Sigalee bikka san hin dhaqinaa jechuun siyaasa. Mukan gabbarinaa, mukaan sujuudinaa jechuun siyaasa. Siyaasaa diin islaami. Sigalu jiraame. Masqalli gartee mukni kun faayidaan qabu, muka gartee Nabiyullah Ibrahim maal jeen? Isinii fi mukni isin tolchitanii gabbartan kunis Rabbii uumee jeen. Nabiyullah Ibrahim akkas jeen, isaa xiqqaadha. Laala, isaa xiqqishaati bar fatan. Mucaa ama 12, ama 10 wayi. Nabiyullah Ibrahim fatan. Isaa xiqqaati gartee isinii fi mukni keessanis faayidaan qabdanii, isin Rabbii isin uumee jeen. Nabiyullah Ibrahim isaa xiqqaa. Ummata gurguddaa gartee areeda qabu, kaama 30, kaamata 40 irrachi aadaa teenya jeechi dhaabbata. Ummata mukaa sujuudu, ummata muka dhadhaa dibu odoo arku. Ayyu jahlin haadha, akbaru jahlin. Wallaalummaa irraa maayyiitu. Gaafa gartee Nabiyullah Ibrahim isaa xiqqaadhaa toohida beeku. Gartee gurbaa xiqqaa toohida beeku gartee sanama isaanii caccabsee, sigalee alaa taakuluuna maan nyaanne jedhuun. Muka dhadhaa dibuun maal jechuu? Mukni haa nyaatu jechuudha, haa dhugu jechuudha. Muka dhadhaa dibuun maal jechuu? Laayifiin agarru nuti. Egaa bishaan achiisan gartee akka dawaa qabu isaan biratti hin beektu ati. Dubartii ilmoo dhabdellee akka gartee ilmoo harkattu. Wahaakada waaqni isaanii ka guyyaa 27tti waa cufa uume, suuta uuma ka waaqni isaanii jarjaru. Waaqni biraa immoo guyyaa 6tti dafee jarjaree fixee jee. Kiyyaan gartee jaarsi gartee Doktor Gammachuu maal jaansan. Wahaakada. Wahaakada akkasa akkas qaale akkas jee. Akkas jee, viidiyoo isaa banii ilaali. Digalee ummata imaamata fin maru jee arrabse. Ummata muslimaa. Walaakin ma'a dhaalika immoo nama gartee eegasii horoo fi horittii gartee bishaan keessaa bahan jee. Kanaafuu Oromoon bishaan keessaa dhufte kaa. Waa Aadam irraa hin dhufne. Waa hortee Aadamii miti jechuudha. Bishaan keessaa dhufte. Rabbi illee quban qabu Oromoo. Maa waaqa gamaa kadhatarree. Eega bishaan keessaa dhufan kan waaqni hin arkin millatee kuma akkana jeetti arke jee. Horittiis akkasitti irraa baqeessee jee. Afaan isaatiin akkas jee. Idan duuba Rabbiin ni quban qabu kan millatee gamanatti gizee millatu arke. Gizee as deebi'u. Hakadaa san waaqa isaaniiti, san waaqa keenyaa miti. Waaqni keenya ka guyyaa 6tti waa cufa uumee, Aadam biyyee irraa uume. Ka addunyaa tana cufa gartee haawallee cinaacha irraa uume. Warri amma cinaacha maarree irraa maarree jiru tapha ijoolleeti jedhan. Isuma deemaa dhaggeeffadhaa. Warra kana warri isin jala yaane jettanii nu rakkuu jirtan. Warra kana haa isin hin deemanii akka kubbaatti. Akka kubbaatti olii gadi isin haa oofanii. Aada ja'a jala fiigaa. ونحن نتكلم بكل صراحة, dubbanna akka feenetti, mirga qabna. Akka isaan mirga qabanii nutillee mirga qabna dubbachuu. Akka isaan mirga qabanii gartee dubbatanii waan fedhan ja'anitti nutillee waan feene jenna. Idan hakada فليعلم جميع, namayyuu gartee beekuu qaba. Namni gartee muslima ta'ee, namni muslima ta'ee, waaqni isaanii ka guyyaa 27tti waa cufa uume, Rabbiin keenya ka guyyaa 6tti waa cufa uume. Idan Rabbiin keenyaa fi kasaanii adda, dhiiroo, isinii haa galtu. Rabbiin keenya nuti ka Aadam biyyee irraa uume, haawa cinaacha irraa uume. Kasaanii immoo akkuma akkana millatetti haroo keessaa horittiin horoo akkasibbe baqeessee horittii illee irraa baase. Wahaakadaa isaan bishaan irraa dhufan, nuti hortee Aadame. Abba, si haa galtu dubbiin. فافهموا بالله عليكم, waa fahamaa, waa hubadhaa. Waan takka nama jala fiiguu odoo hin ta'in, maaliif fiinaa, garam fiinaa, maan beeyne, maan beeyne. Qalaw, wanni takka yoo qalaw jette garamiin fiigaa beekuu qabdaati. Rubbamaa ibiddi yoo gama jiraate ibidda fiiguun mala. Gamaa gamana laaliitii gara fiidu laalladhu. Ummata gartee gizee wanni takka qalaw jette garuma arke fiigu. Akkada akkada garuma arge fiigu. Akkas ta'uun barbaachisu. Akkas ta'uun barbaachisu. بالله عليكم, sammuu Rabbi isinii kannee sammuu teessan daleessaa. Sammuu Rabbi isinii kannee sammuu teessan daleessaa. Arraba maal jettu jechuu deemtarree? Arraas bilisummaa dhabneeti masqala addabaabaayii bilisummaa harkachuu qabnaadha. Akkas jechuudha. Moo amaaruma gartee irree garsiifannaadha. Amaara irree garsiifannaa kufritti yaa'u jirtan. Kufri yaa'u jirtan. Mana teessee taa'u baattee amaarri khalaas sodaatee fi lubbuu jira. Khalaas gahee rabbi aangoo si harka kaayami usii raa'ee taa'ee rabbi gabbare kan muslimaatis. Taa'ee usii rabbi gartee gabbare. Wayillaa yookaan gartee halaakni biraa sin eeggatin. Halaakni biraa akkata. Akkasi kanaafuu maaliif ennaan beektaa uummanni keenya kun kanuma akkanatti gartee dubbii jaarsaa jaartiitu jaahila uumaan beeyin. Fakkeeffa tooyida akkamii sii beeka ree irreecha akkamii sii beeka. Bultii isaatuu beekuutti hin jiru. Bultii isaatuu akkatti bulchu beekuu dadhabe. Akkatti hiikuun beeku akkatti jaartii wajjin jiraatu wallaalee za'a 24 jaartii hiikaa oola. Si galee akkamitti tooyida beekee irreecha irraa dhorka. Namtichi gartee jaartii akkatti bulchu wallaale. Namtichi jaartii akkatti bulchu wallaalee tooyida inumaa beekeeti irreecha irraa asirraa hafa. Irreecha ati hin dhaqin jettuun irraa hafa. Hinafu. Hinafu ni dhaqa malee. Maal jeejii ati Anwaar? Hinafu. Akkasi quba qabaadha. Wallaalummaa teenya kana beeka. Wallaalummaa teenya fagoon dhaqin. Fagoon dhaqin. Bultii jaarsaa jaartii irratti isin haa galtu. Wallaalummaa. Wallaalummaa guddoo nuti keessa jirra. Maal ayyaa tooyida. Tooyinni khataraa beekadhu. Tooyinni jaba dubbii jabdu. Dubbii jaarsaa jaartiitii fi zinaa fi maalii fi maalii nu lafa balleessine deebinee tooyida beeynee inumaa gartee irracharraa masqala addabaabaayii irraa hafna namnichi guutu dura nuyi. Namnichi guutu gartee dura nuyi. Sigalee kanamayyuu gartee olii gadi hin deemu. Laala wallaalummaa uummanni keetti jiru laalati. Dubbii jaarsa jaartiin gaafatina. Dubbii maarreen gaafatina. Eessa gaafachuu dhiisa. Eessa gaafachuu dhiisa wallaalummaa kana isa godha. Wallaalummaatti naqee wallaalummaa kana isa afarsu jira. Fakkeeffa nama wallaalaa kana tooyida beekeettee yaaddaati. Tooyinni khaxaraa beekadhu. Tooyida jechuun taphatiniin. Tooyida jechuun taphatiniin. Namni xiqqoo tana gartee kana dadhabe. Bultii gartee jaarsa jaartii xiqqoo tana kana dadhabe. Tooyida guddaa sana eessaa garteef qabee gartee onni jaa. Sigalee? Akkasi. Akkasi akkanatti nama kana wallaalaa godhanii namni kun gartee uskuula malee shuruuxa salaataan beeku. Shuruuxa salaataan beeku. Man rabbuka yoo jetteen sirriitti gartee rabbiin eessa jira yoo jetteen warra deebise. Warri gartee irra jecha dhaabbatu kun warra san. Alladhiina laa yaarifuuna min diinihim diin isaanii irraa warra uumaan beeyin. Sigalee wahaakada. Kanaafuu gartee kasaaraa guddoo bar isin hin galle osuma beekanii dhaqaniinu siyaasaaf dhaqan waan hin taane gartee achi godhuunu wallaalummaa wallaalummaa siyaasaan tunuu tamtu nu baasaa tamtu nu hin baafne siyaasaan islaamummaa irratti akkamii maal irratti akkamii siyaasaan tun garam deemti siyaasaa addunyaa siyaasaa kijibaati siyaasaan addunyaa siyaasaa kijibaati jaalattuu jibbitus as bee waan akkana akkanaatiin godha achi duuba hin jiru sigalee wahaakada siyaasatu duniyaa kijiba kijiba siyaasaan duniyaa siyaasaa siyaasaa diin shari'aa kitaaba rabbii qofa ta dhugaa ta akkana akkana istireetiin akkana jee gartee lafa sii keessa wahaakada tanaafuu wallaalummaan gartee ummata harkaa qabdu dargaggeessa harkaa qabdu keessaafuu dargaggeessa harkaa qabdu waan ajaa'ibaati. Deemni gaafadhu dargaggeessa biyyaa salaata salaata shuruuxa salaataan beeku quraana qara'uun beeku waan takka hin beeku shamarran akkas ummata kana gartee itti fayyadamuu jiran duuba isaan itti fayyadamuu jiran irree godhatan kottaa bika akkana akkana dhaqa achi wanni godha akkanatti maarree godha achi wanni dhaqa khalaas waa kada idan duuba gartee namni saba kee bikkatti gartee dogongoree wanni jee a'a san teessanii isinummaan oofadha bika biraatti nuti isin cinaa dhaabbanna akka gartee isin gartee aangoo isin harkaan fuune isin cina dhaabbanna kana alatti immoo bika kufriin dhufu ja'uu danda'uu qaba namni jechuu danda'uu qaba jechuu danda'uu qaba jechuu danda'uu qaba wayillaa yookaan akbaru kasaaratin kasaaraa guddoo kasaaraa guddoo maaliif annaani akka akkas hin jenne paawarri gartee inni barnoota gahaan qabu akkas jechuuf osoo barnoota gahaa qabaatee lakki gaafa gartee ummanni isin irra horrise isin cinaa jirra. Gaafa gartee roorisaan rooroon isin dhufte isin cina jirra. Kana alatti immoo nuti kanaa jennee bikka san hin dhahinu. Sigalee akkasi tanaafuu gartee gurra isin haa seentu. Nuti wanni nurra jiru gartee fadhakkir fayyina dikraadha. Namni dirqitti gartee achi hafuu qabaa maaree maaree nu miti. Numa himna nuti fadhakkir fayyina dikraa tanfa'ul muuminiin. Muumina fayyaddi malee tanfa'ul muslimiin illee hin jenne, dhageeffadhaa. Fadhakkir fayyina dikraa tanfa'ul muuminiina jee. Tanfa'ul muslimiina hin jenne. Muslimaa fi muuminni garaagarummaa qaba. Kaas taa'ee caqasu kun nama imaana qaba. Ka taa'ee hin caqasne eessattuu dhaga'ee si caqasa. Bootaa usii hin kennine waa usii hin dhaga'u. Akkas. Yoo ati gartee irrechi akkanaa kufri yoo jetteen mataa gubbaan si baha. Si arrabsa. Ni lolaa udachi garagalcha. Irrechi aadaa akkamii gartee isin kufri jettan. Jaahila, umaan beeku. Wallaalaa. Wallaalaa. Firrumaatti dhiifta. Umaan beeku. Gaafa galtuuf ni galtiif immoo. Ni galtiif. Arraa miti nuti ka gartee dubbachuu jirra. Amata gartee gaafa Paltalk irra qaraasifnullee nuti irrechi kufrii jechuma turre. Irrechi kufriidhaa jechuma turre gaafa Paltalk 2008 2009. Arran sahin. Arran sahin ka gartee irrechi kufrii jechuu jirru. Arran sahin. Gaafas waywaajuu turre nuti. Gaafas uummanni kun akka Gabreelii uummata kana balleessa wanni kuni. Arra nama 500,000 baha. Booda miliyoona meeqaa baha jenneetuma iyyuu turre gaafasillee. Gaafasis numa iyyina, arrallee numa iyyina. Eenyu nu dhorka? Man allazi yamna'una? Eenyu nu dhorka? Amantii teenyaanii dubbanna waan feene. Tigalee uummata keenya gartee kufrii irraa deebisuu irratti mirga qabna. Mirga qabna. Tigalee maadaama nam tokko hin tuqiniin. Idan nama keenya gartee irrechi kufriidha, irrechi amantii. Walaysa aadatan. Kijiba namni aada jee. Namni irrechi aada je'ee kadaba. Kadaba ala Allah. Kijiba guddaa gartee kaaye. Tigalee akkas insha Allah waan gootan saba keenya aadaa maarree maarree jettanii wanni hin godhina. Dubartii fuutanillee ta imaana qabdu fuudha. Anta rajul muslim, ati nama muslimaati, intala imaana qabdu fuudhi. Ati intala muslimaati, gurbaa imaana qabu fuudhi. Sigalee waan asii olii gad fiigu agartee heerumtee, waan asii olii gad fiiga agartee fuutee kasaaraa if hin kaa'in, kasaaraa if hin kaa'in. Sigalee namuu tartiibaan deemu qaba, namuu tartiibaan deemu qaba. Akkas akkada duniyaa tanarra namayyuu waan an jee haa jaalatuun hin taatu beek. Warra siyaasaatu kaanni arrabsaa, kaanni deeggara. Akkas warra siyaasaatu kaanni arrabsa, namuma gartee sirri dalagu kana arrabsan. Si galee waa akkada duniyaa tanarra ati namayyuu gartee naa faarsuu maarreen hin daleetu, hin daleetu, hin daleetu. Tanaafuu nuti ummata keenya gartee sirritti dhoofnee itti himuun dirqama nurratti, dirqama, dirqama gartee ka biraa useef irrachi sirrii miti jechuu miti. Shekotiin biraa ufte usteef, ulamaayin biraa usteef, sigalee irrachi sirriidha jechuu miti. Durattis dubbachuu turre, amma meeqa eega dubbachuu jiru miti. Numa dubbannaa jechuu akkada gaafasis dubbanne, arallee numa dubbanna. Sigalee warri dibbee irrachaa dha'u fasataalamuuna insha Allah baadalhiin, fagoollee miti, fagoollee miti. Akkasii. Baarakallahu fikum, jazaakumullah khair jazaa. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Nageetti, boruu wal agarra.